Akka fuunee kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Odeessaalee keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee dhiyeessuun kan isin faana turan bunnoo waa beekooti. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana turan affeerraa kiyya. Haleellaan waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa irratti fudhachaa jiru jabaatee itti fufuu waraanni bilisummaa Oromoo ibsee jira. Godina Bunnoo Beddellee aanaa Cawwaaqaatti namoonni nagaan lama loltoota mootummaatiin rukutamuun himamee jira. Godina Wallagga Lixaatti hidhaa fi dararaan qaamota mootummaatiin maatii qabsaa'otaa irratti jabaachuun dhagahamee jira. Abbootiin gadaa madda walaabuu Odaa Roobaatti wal ga'uun waraanni Oromiyaa keessatti adeemaa jiru akka dhaabbatu lallaban. Irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa irratti fudhachaa jiru jabaatee itti fufuu waraanni bilisummaa Oromoo ibsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n labsii waraanaa loltoota mootummaa Itoophiyaa irratti erga labsee booda golee Oromiyaa hundaa keessatti walitti bu'iinsi qaamolee lamaan gidduutti itti fufee jiraachuun beekamaadha. Haaluma kanaan guyyaa har'aas godina Qellem Wallaggaa aanaa Sayyoo magaalaa Duullii keessatti wal waraansi jabaan adeemsifamuu waraanni bilisummaa Oromoo ibsee jira. Akka maddi keenya himetti magaalaa Duullii keessatti bakka kaampii waraana mootummaatti kan imale waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa cimaa geessisuun magaalaa keessaa isaan baasuun mirkanaa'ee jira. Loltoonni mootummaas haleellaa isaan irratti banameen baqachaa jiraachuunis dhagahameera. Itti dabalataanis kibba lixa Shaggar daandii Walisoo fi Tullu Boolloo irratti wal waraansi qaamolee nageenyaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifamaa jiraachuun odeeffamaa jira. Bakkoota walitti bu'iinsi jirutti lammiileen nagaan akka hin miidhamneef ugguri daandii kaawwamu waraanni bilisummaa Oromoo ibsuunsaa ni yaadatama. Mootummaan Itoophiyaa marii araaraa keessa gugachuun injifannoo karaa waraanaa fudhachuuf jaalus osoo hin milkaa'in hafeera. Wacha mootummaan Itoophiyaa hojjeteen kan dallane waraanni bilisummaa Oromoo haleel deebii labsuun loltoota mootummaa daakaa jiraachuun isaa ni yaadatama. Paartiin biyya bulchaa jiru PP'n haleellaa diroonii raawwateen namoota nagaa miidhaa jiraachuus itti fufee jiraachuun himameera. Godina Bunnoo Beddellee aanaa Cawwaaqaatti namoonni nagaan lama loltoota mootummaatiin rukutamuun himame. Gochi ammeenyaa loltoota mootummaan raawwate kun aanaa Cawwaaqaa ganda tarkaanfataa hoggaa ta'u namoonni lama badii tokko malee rasaasa mootummaatiin rukutamanii jedhee jira. Jiraattonni ganda tarkaanfataa obbo Mahammad Amadii fi Faamii Jamaal hojii mataa isaaniitiif gara aanaa Cawwaaqaa deemaa otoo jiranii hidhattoonni mootummaa adaba hin qabne rasaasa itti roobsuun namoota lama haala hamaa ta'een madeessuun dhagahamee jira. Haaluma wal fakkaatuun aanaa Cawwaaqaa ganda waldaa jaalalaa jedhamu keessatti waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu jedhamuun namoonni 11 hidhamuu odeeffannee jirra. Qaamoleen mootummaa safuu namoomaa hin qabne garajjabina olaanaadhaan namoota nagaa ajjeesaa fi hidhaa kan jiran hoggaa ta'u yakkoota gudeeddii fi saamichaa raawwachaa jiraachuun isaaniis ibsameera. Aanaan Cawwaaqaa aanoota Oromiyaa yakki waraanaa fi namoomaa qaamota mootummaatiin keessatti raawwatu ta'uun ishee ni beekama. Mootummaan Itoophiyaa shaneetu achi jira jechuun haleellaa diroonii yeroo garagaraatti kan raawwatu ta'uun isaas ni yaadatama. Godina Wallagga Lixaatti hidhaa fi dararaan qaamota mootummaatiin maatii qabsaa'otaa irratti jabaachuun himamee jira. Godina Wallagga Lixaa aanota Qondaalaa fi Beekii keessatti caasaaleen mootummaa ilmaan keessantu shaneera jechuun maatii qabsaa'otaa dararaa jiraachuun hubatameera. Qaamoleen mootummaa caasaa nageenyaa isaanii fayyadamuun maatii dargaggootaa waraana bilisummaa Oromoo waliin jiranii gara mana hidhaatti guuraa jiraachuun beekameera. Kaabinoonni mootummaa aanaa irra jiran caasaa nageenyaa isaanii baadiyyaa aanolee kanneenii keessa deemuun maatii qabsaa'otaa funaanaa jiraachuu maddi keenya GMN itti himee jira. Kanaanis namoonni gurguddoon humna hin qabne sababa ilma isaanii waraana bilisummaa Oromoo keessa jiruuf dadarbatamaa kan jiran hoggaa ta'u gochi qaamoleen mootummaa dalagan kun seera biyyattii kan cabsee fi namni tokko ilma isaa umurii 18 oliif kan ittiin gaafatame ta'uun ni beekama. Abbootiin gadaa madda walaabuu Odaa Roobaatti wal ga'uun wal waraanni Oromiyaa keessatti adeemaa jiru akka dhaabbatuuf lallaban. Abbootiin gadaa Odaa Roobaa jalatti wal ga'an kunneen badii uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru hir'isuuf nageenya akka dhufuuf qaamni kamuu ga'ee isaa hojjechuu qabaa jedhaniiru. Abbootiin gadaa wal waraansi Oromiyaa keessatti waggoota 5 adeemaa ture kun haa dhaabbatu kan jedhan Odaa Roobaa jalatti wal ga'uun haala Oromoo fi Oromiyaan keessa jirtu erga mari'atanii booda waraanni dhaabbachuu akka qabu lallabuun isaanii dhagahameera.
qe'ee Oromootu gubachaa jira, ola deemaa Oromootu du'aa jira kan jedhan jilli Odaa Roobaa kun mariin araaraa kanaan dura gufate bakka itti adeebi'u jechuun dhaamaniiru. Guyyoota muraasa duras abbaan gadaa Tuulamaa obbo Gobanaa Oolaa haasawwa taasisaniin mariin araaraa deebi'ee akka jiraatuuf dhaamuun akka duudhaa Oromootti gaaddisnii fi jilbi jijjiiramee nagaan bu'uu qabas jedhaniiru. Abbootiin gadaa Oromoo yeroo garagaraatti mariin araaraa akka jiraatuuf dhaamanis mootummaan Itoophiyaa isaan dhaga'uu dideera. Baala kanaatiin qaamoleen mootummaa Itoophiyaa farra duudhaa Oromoo ta'an abbootii gadaa Karrayyuu jila irra jiran 26 ajjeesuun isaanii ni yaadatama. Ayyaanni kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya kan guyyaa irraatiif qabane kan hangasii ture. Qopheessa dhiyeessuun kan isin biraan ga'e ana buunna waa beekooti. Isinis qophiileen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoork subscribe share godhaa isiniin jenna. Waan nu daawwattaniif galatooma. Adara lafaa dirbii keenya balleessin. Jaalifoonee guddannaa yoo sudee gamoonna. Naadara sabaananaa yaa sabaa balaananaa. Seenaa keenya balleessin booda walii mul'annaa duuba walii dubbannaa. Yaa biyya caalii shoolee jirtu yaa warraa iluu. Yaammu seenaan koo badu yoo sirbi durbaa badu maal jaarsi biyyan jiru. Ajjechaa biyya kootii meegeraar yaa bure. Daarii muu biyya bunaa gobbee biyya barbaree turrumuu biyya seenaa yaayoo biyya busoona. Iluu biyya badhaatu maaliif rakkattuu seenaa Sosai! Ya shori shoroko jedhi taphadhu gotu maroko. Ya mukalaga dhaabatu fiira nu wayyaa mormi nu naatu. Soonsi daggalaa laganna baatu dhiirri wal waame waliin bagaatu. Addunyaa martuu biyya isaa faarsa yaa warra iluu meeqaa faarsa. Onni ati naattuu sama baageessi diddee utaattuus boruu gatteessi. Yaa shori shoroko jedhi maroko kaalesaan iyyee baroodee korma bokkise iluudhaaf mattuu biyya kooteen turorrise. Kaalesaan iyyee baroodee korma bokkise amboodhaaf arsii biyya kooteen turorrise. Eenyu roorrise kuri Okas Goota babaasa addunyaa raasu warri wallaggaa abdiisaa faarsu. Shawwaadhaa faarsii wal jajjabeessa Taaddasaa Birruu jira onneessa. Faatan saayiluu warra baabuura beddelleef mattuu goreenna toola. Qilleensi alaa balbala raasa yoo tole badu sabbaasa. Onneen xinnattuu sama baageessi diddee utaattuus boruu gatteessi. Yaa shori shoroko jedhi maroko kaalesaan iyyee baroodee korma bokkise. Shawwaadhaaf haallee biyya kooteen turorrise. Kaalesaan iyyee baroodee korma bokkise. Amboodhaaf jimmaa biyya kooteen turorrise. Eenyu roorrise kuri Atas
balleessa alagaan sobee nama jabeessa. Maqaa jijjiiruun onneen hun taatu nuta wal beena mataa turaatu. Sanyiin Oromoo goota hundeessa ilmaan Oromoo wal jajjabeessa. Qomoon Oromoo beeki lammii ishee ilmaan Oromoo beeki lammii kee. Sanyiin Oromoo goota hundeessa ilmaan Oromoo wal jajjabeessa. Yaa shorii shorii shoroko jeeni maroko kaleessa iyyee baroodee korma bokkise Harargee Baalee biyya kooteen turorrise kaleessa iyyee baroodee korma bokkise Wallaggaa Amboo biyya kooteen turorrise eenyu roorrise eenyu roorrise eenyu roorrise buri Atas